An rafeetuun buluu yaada keetu na cinqaa, yaada keetiin rakkamuu an hin bitannee maallaqaan gammee koon na laalikaa. An rafeetuun buluu yaada keetu na cinqaa, yaada keetiin rakkamuu an hin bitannee maallaqaan. Lafa jala hidhachuuf deema. Dhiiroo lafa meeqa barbaachisa wanna kana. Silaa'uu gaarrama niin beekaan silkii isaa nama silkii mucaa sanii irra dawwaleetiin gaafadha. Hello, hello, hello. Haasoof. Dhaqaa barbaada makiinaa meeqa naa guddaa dhiiroo mana tokko dhuftee naa laalta. Haa, dhagaan ni jira. Qarshii lamaa fi nuusaa fi niira afur nu kafalta. Taate muraffaa dhufe. Dhugaatiin qopheessee deemu jira. Ruumii tanaas 19,000tti bite ammaa alaa hojii. Qarshii 20,000 fite ruumii har'aan babaasee deemu jiraati. Barjaa ajaa'ibaa teenya qotorra. Dhuftuu haftee beekadhu gaa. Saayibummaan tiyyaa bitee hin jirtu hafte. Ruumii safee hoddafi. Ayyee, ayyee, dhufe. Dhufe deemaan si kaasa amman magaalaa keessan jiraati. Dhufe. Jimaadhaas qopheessiitii dafiitii na eegi, ayyee mana isaa jeetti qabaana. Alila birra haroobe honkootolee gaara naannooyee hafuunee danda'amna bareeda uumaadha daawwanna mootinni nu dabra birraan baaree kan dubraa. Keessumaayyuu mee yoo si dhufte eessa geettee maal galtiin jiru? Asiin gaafa. Mee yoo keessummaan si dhufte hoo eessa geettee itti hin jenne boo? Asumaan geettee isa kaabbilee sun jimaan ta'a. Inni waan hin jiru yoo hin jirtu. Abbo maal? Haltii tana keessa keessummaa teessuu ta'a. Haltii naaf maal inni taateef gaa? Ajab! Hawarra takka nu qabatte bira. Maal faltii teessee keessummaan na dhufu jiru keessa tana keessa teessee teessee boo. Bar makiinaa masaraa hin jalee hidhuu deema. Amma fide tokko laala amma yaa kun laala. Shufeera yoo yaa'u jira sin yoo isaa dhufu jira. Ayyo ayyo meeqa kumsaa nami? Awoo. Nami 9 haa 15 haa 14 haa 28 halu. Maaltiin beekaa faltii keessa taa'ee yuutii nama jaamee kottaa mana kana narraa laala keessummaan na dhufu jiru yaa kan dhufina isin zaayinni mana kana tolfate gootee bakka ayii dhuftanii kana darsaa abboo qoymeeti isin deebisa. Nuti digimbo. Maaliif balleessa? As keessa nuti digimbo poolisii ayii. Inni yoo qaalii kan godhe ni hama qaalii kan godhu inni nu. Hello. Hin dhuftu. Deemte. Kana keessa nama kam jedhamu taate. Nigis biyya nigis. Haroobe honkootolee gaara burqaa maddeen alila birra haroobe honkoo. Hasan Majii saahiba kiyya. Baay'ee. Akkasitti har'a bashannanaan ooluu barbaada. Likkittiin shaa godhee. Ana akkanatti dhalaan na seenan haa. Wanni naaf hin jirtu. Halaala si haamti har'a. Obboleessa. Ta duraan si raanfattee har'a si dubbifti. Tokko bar gaagiraa oofaa yoo ta'e makiinaan oofu jira jee tiraafikni ni jira jee na gaafata kan iyyuu hin deemu jiru. Baay'ee. Ajaa'iban qabu mee. Ajaa'iballee kaattaa mootan. Birumaan dabaltuuste. Kan dhaamaa gaagira oofa otoo oofu jiru ta'e tiraafikni jira ol kutee lakkaa farshoo dhugee jira. Fincaanii fi kana dhaabbatu jee gaagira lafa kaa'ee bilbila immoo dubbise. Bilbila dubbifnaa ol ka'ee gaara maagara bishaanii irra tokko. Tarina naaf yoo ol jaalanne waraana fakkaanna. Maaliif? Tarina. An jaalalaaf siif qabu iddoon nan fuutu yaa. Iddoon nan fuutu. Onnee qofaatu. Zarina sin jaaladhu hin jedhe. Zarina sin jaaladhu hin jedhe dhugaa kiyya. Garuu immoo siif hin du'e hin jedhe kiyya. Amma waan takka Zarina waan takka simu. An takkaan jaalalaatti qabu. Warri qofaas guddaa hojii jiru kun subscribe kun godhu itti. Subscribe godhu hin kasban. Zarina la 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 si ilaalu jiru ni bara. Maal liivii dabarsa jirra. Wallahi liivii dabarsa jira. Subscribe godhaa jira. Zarina liivii dabarsa jira gala subscribe tika. Sadaqaan horaa dhufa Zarina subscribe. Wallahi. An gam tokko kun kan jaalaltee wanni irraa qaabaa. Gaafan dura jaallu. Gaafan dura jaallu miti yoo akka deemtuu lafaa kee jaalleeran. Akkanumatti deemte. Tanuma akka deemtuu lafaa kee jaallatte. Teessullee miti. Guyyaa miti yoo inni deemti jala deemaatiin jaallan. Ayyee. Bakka anaa jala deemu garraan bakka isiin mucaan kun takkiin dukkaana fa'aa deeman seeti. An garuu isiin bara isiin naan beektu. Gisee jala achi deemu yoon ni deemti karaa. Garuu isiin waanii nan takkii waa dukkaanaa bitachuu deemti fakkaatti. Ana immoo jaalla siitii jala noofa jaalla deemtuu jaanis. Jaalaltee. Ofirraa taphachaa wal jaalattamu. Giseen isii bira jira daansii hundaan taphadhaa giseen isii bira jira. Ittiin himadhu. Bakka amata kee isaan gugee takka miseejii namaa barreesseetiin gaafa silkii xiqqoo tanaa jira beekte. Miseejii nama barreesseetiin osoo isii hin laallanne gisee wanti raayitii dho'isan dafee qaba garaa hundaa dhaadhaan ajaa akka nama waan namaa guddoo ta'e. Bar namni makiinaa haatee akkasitti rifatu. Akkanaa si mudata. Duuba isii san laaltee daftee maaliif heexaa miseejii san jettee sii dawwalti? Bar ana isii immoo maal isa maal itti gisee isiin dawwalte haloo haloo malee bakka akka waan shabakaa hin dhageenye takkatti bakka haasawaa kana haasawaan duraan beeku kana fa'aa wallaala. Bakka waan akkana kana kana. Ay duuba ati haa jennu nuti xumurrii jaalala sanii too maali? Xumurri jaalalaa moo? Jaalala isii xumuree malee waan xumuree isiitu ilmaan qaba mai. Ay ee jaalalti duraanii san gaa haa awwalaa san. Ati ta ilmaan qabdi jaalatte. Boo eegasuma rabbii ilmaan kanneen malee gaafa san ilmummaa waan qabdu biyyoon ani Ay dhalchiin seeni. Duuba jaalalti ilmoodhaan xumuramti. Ilmoon eega dhalatte booda jaalalti itti fuftiiwi. Ta ilmoo booda haadha wayii wajji qabna haadha jaarsaa wajji qabdi isiin isiin. Si dhiiftee heerumte jechuudha. Na dhiiftee heerumte. Wayyaa beene kasaarte haa. Kasaaraa guddoo. Nan gargaarteen kasaaraa. Si gargaara. Akkas taanaan saahiba qayyuun. Abban ilmoo teeti jeeti maashaa Allah jee gammaduu kee. Mucaan kiyya silaa si harkee akkamii si bira qotu si dubbisa. Ahaa. Uummata adii wajji xiqqoo ture. Saniifuu afaan keenya. Uummata adiidhaa wajji. Afaan keenya guddisna jennee ka biyyaa kanuma beeknu hin dubbanne. Beekaa uste jechuudha. Beekaa uste. Akkanaa ta'e jechuudha. Isii taroo Ingiliffaa kana noofi yesii fi kana kanan beektu. Ni beeti. Yeah. Social the friend was the first story of it. Osoo san achi ga'uu ta'e miciyyoon.